Jaartiidhaaf jettee na tumta wayini seenota. Dullatti san bira deemuudhaaf akkanatti babbareeddee deemti. Dhuguma fincaan fincaan ishee qabbanaa miti. Ho'aasaa obaastee jirti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan daawwattootaa fi kabajamtoota keenya bakka jirtan maraggaa salaamtaan teenya isin haa geessu. Har'aas dhufnee deebinee gaawaan takkaa sa'iidaraan eegamneen argeessanii fi na deebi'e har'alleen deebi'ee jechuuf hin jee. Kanaafuu daawwattoota kiyya egaa maaliin jechuu barbaade bakka kanatti namni gaa biyya namaa jiru waa jiruun ja'amtu haanuma ta'u gaa waa'ee humna obboleessa kiyyaa fi Sa'iid Bayaanii fi Hayyuu fi Sumayyaatiin na deebise. Sumayyaan edallee dubbiseen ture kalaas yeroo macarashaatti abdii keenya qubadhee magaalaa Adiree keessa mana kireeffadheetiin taa'u jira haa dhufuuf naan jette. Sa'iid illee sagalee kaayeefiin ture. Inni ammoo Sumayyaan ammoo hayyuun ammoo waan isin jettu nu dhageessan. Gaafa Yaman deemu gadiin dhiise gaafa akkasumattuu yeroo lama mas Yamanitti deebi'u dhumaan qabu jeetiin bira kute achi nuunoo Bahardaarii fi naannoo Amaaraa san hunda keessa deemee dhabee lubbuu isaatiif sodaachuu dhabee bakka hunda dhaqee deebi'ee har'a na harka deebi'ee har'a ammoo har'aan booda irraan hayyamuu. Fedhu diroodhaa haa jiraattu, fedhu adaree haa jiraattu, waan na galche hin qabuudha wanni amma isin jirtu gabaabumatti. Sanarra dhaabbatee Sa'iid Bayaanillee egaa aaree ulee fudhatee fi yeroo lama sadii afur wallee dhadhawee na fakkaata ammoo akkas hin barbaanne nuti maaliif akka dandeenyetti amma diradhawaan yookaan adareen jechuun fi adaamaan waa dilas fageenya addaan qabdu jechuuf hin jee kiiloomeetirii waa xiqqoo takka wajjiis deemuu danda'an. Wajjiis deemanii haadha ilmaanii san fuutee galchuu mana deebisuu qabdi. Sumayyaa eenyu hayyuun yeroo hedduu irraa hafte sirri yommuu wajjin dhufnee hanqa Bahardaar keessa deemu wajjin deemne har'a ammoo jalaa hafuu hin qabdu. Deemtee wajjin jaartii san galchuun isiirra jirtiin jaa. Mormaa fi dura dullattii san maal si goote ficcaan oowwaa obaastee jettee waan hin taane qara'uun hin barbaachisu Sumayyaa hayyuu. Hayyuu akka si jaalannutti isiis jaalanna. Ija bitaa ija mirgaa nutiifis ati. Maaliif jaartiin Sa'iid Bayaan dumaashii teenya kabajina kabajaa nurraa qabdi. Sumayyaan gaa hojii nyaannee wajji haa jiraannee harka si haa nyaannu malee ati ammoo walillee beeku baannu amma akka obboleeyyiiti nama wal beeku. Yaadni kun akka isii bira naa ga'uun barbaadeeti. Isiin hayyuun haatee Sa'iidii wajjin barbaaddee jaartii mana deebisuu qabdi malee jechoota akkasii san irraan eegamu. Hayyuu Sumayyaa maaltu hogguu san itti dhaga'ama yeroo akkana jettu. Kalees dogongoraan jee viidiyoolee kiyya duraatti yoo kalaaltan taate. Yeroo isiin manatti itti dhufte ilmoo jalaa fudhadheetiin isii aariyaan an je'ee jettee waan hin taane kijiba hin jirre Sa'iidillee yoomiin an je'ee je'ee bakka sanatti anattillee onnatee ture wallaahi hin jennee ani Abdinaasir ni kijibdii mucoon tun kanaafuu hin barbaachisu waan akkana namni afaan wal fuudhuun hin barbaachisu rabbiin subhaana wa ta'aalaa dandeetu rabbi jaarsa tokko waliin isinii kanne akkasuma silaa akka wal kabajan barbaadeeti an atis isii kabajuu qabda isiinillee si kabajuu qabdi wal kabajanii wajji jiraachuu jaarsi keessan tokko ilmaan dhaltan obboleeyyan walii ta'an alagaa miti. Kanuma sa'iiti lachuutu. Yoo hayyuun dhaltees Sumayyaan qabdus ayyadaa taatiif ilmaan sanis ilmaan siiti beekuu qabdi. Sumayyaan akkasumatti ilmaan hayyuu ilmaan kiyya beekuu qabdi. Nuti gaarii keessan jaalanna dhugumatti. Nama nageehaa taatanii akka harka wal qabatanii wajji sossootan feena malee akka dhagaa walii hartanii wal hammeessitanii namallee afaafaajisitan gonkumaa hin barbaannu. Sa'iidillee amma mata dhukkubbii na qabu naan jee Abdinaasuu wallaahi bilaa isaan jidduutti wareera jaa taan biyya feete keessa deemtee achiin jiraa kottu natti achiin jiraa kottu natti jettee na kijibdee na ooftee dila laffaatii tana keessa na nagu jirti tun asii ifiin ajjeesa ifiin summiin dhugoo korroksiin dhuga jettee na wareersu jirti yaa Abdinaasuu anu akkumaan tuhuu wallaalee naan jee silaa fuuni akkanatti dila cinqii kanaaf dila hiraar kana qabaatte sehe hin fuudhuu naan jee ture. Laakiin waan rabbiin qaddare hellattuu hin ooltu. Ilmi namaa beekadhu. Dhalatee beeka jammallee guyyaa du'u hin beeku jaan. Waan nyaattuu fi waan fuutuu fi waan dhiistu beekuu hin dandeessu. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa isaatiin si katabe. Hayyuu akka ati fuutu yoo Rabbii biraan barreessaa jiraatte, Sumayyaan jaartii ta'e taatee akka ilmaan 3 yookaan 2 sii dhaltu Rabbii biraan barroo jiraatte achitti dhaabbate jees isuma biraa hidhumti. Abbaan fedhe fedhii isaatiin waan tolchu, fedhii isaatiinis waan dhaabu, fedhii isaatiinis waan muru. Tana akka beeknu hundi keenya hoo. Hayyuunis Sumayyaanis anittilleen Sa'iidilleen obboleessa kee anilleen akkasi beekuun barbaachisaadha. Yoo kana hin beekne taate bakka takkallee hin sosoonu. Waan takkallee godhuuf hin teenyu. Namni qadara jiru beekuun barbaachisa. Hayyuunis isii boodallee dhuftu. Sa'iid rabbumaan haa katabee jaarsa kiyya akka ta'u jettee beekuun barbaachisa. Isii jaartii isaati jettee tunis tana kabajuu tunis tana kabajjee harka wal qabatanii waan kana keessaa bahuudhaaf waan kana keessaa rakkoo tana keessaa bahanii walii galanii wajji taa'anii yaada wal dabarfatanii akka Oromoon jetturra tokkorra lamaa wayya, lamarraa sadii wayya, sadiirraas afurii wayya maaf jette Oromoon. Hogguu namni takka ta'e yaadni isaa tokkuma. Hogguu lama ta'e hoo yaada waliin sadii hogguu ta'e hoo waliin hirata. Irra gaarii yaada irra gaarii fudhatee soso'a namni. Akka akkasiin na hubattan barbaadeeti. Kanaafuu mee daawwattoota fi hordoftoota kiyya gahan sila viidiyoo kanallee maxxansuu barbaanne maaliif viidiyoo Sa'iidisii uleen cafaqu kana yaada isiin jajjattee sanqa tokko hojii qabanneeti akkasitti dhufna achi booda yaada keenya dachaana viidiyoo kana hojii ilaalame. Jaartiidhaaf jettee na tumta wayini. Taayitoon ni haasa ni haasofna. Anaaf akkanatti wal kabajuu dhiiste ana kabajuu dhiiste hin deemta maa jajjarta silaa anayyuu hin arganne taayisi silaa na kabajullee dhiiste jullatti san bira deemuudhaaf akkanatti babbareeddee deemte. Ana jaartii julloon waa takka si gootee jirti sheexan hin deemtu moo dirree dawaa hin hafta hin ta'u. Hin ta'u bakka dullattiin tun waan si tuqsistee qabdi tun sheexanni nagaan qabdu isheen baay'ifattan sirriitti. Harar hoo deemtu callisee amma Bahar Daar hoo deemtu callisee Yaman hoo deemtu callisee ishin bakka si waamte hundatti deemta. Tana jullatti sheexanni hin deemtu. Balbala kana qollafeera qulfi hin argattu garuu erga argatte deemin jedhee garuu hoo taa'ee taa'ee yaadu Sumayyaan tun maal qabdi? Gudii akkamii qabdi? Silaa har'aan tana Adaamaatti lukti isaa ga'e ammaan tana ka'ee dirree dawaa wanti deemsisu Sumayyaan jaarsa kiyya irratti maaluma goote? Itti goote Sumayyumti tun maal itti goote? Amma akkuma shakkaa jirutti dhuguma fincaan ishee qabbanaa miti. Ho'aa isaa obaastee jirti. Akka wal geessu nu barbaannu. Sa'iid Bayyaan takkaa isaa nama dhufu nagarre, takkaa isaa namaan lolu nagarre, takkaa isaa ulee nama fudhatu nagarre awwal marra. Sa'iid waan kun sitti hin baratin hin jaa. Aadaa hin godhatin. Aadaa iyyaallooti. Aadaa kashlabbeeti. Aadaa uummata gowwaati. Haadha warra fi dha'uun barbaachisu shari'aatti akka nuti islaamaa tokkotti shari'aatti illee dhorkaadha. Jaartiin dhawan ni gorsan. Gorsi sossobi dhalaan soba beeyti sobi sobdee walii galtee haalaltu homaan qabu haa aartu homaan qabu isinis mirgasiiti. Maaliif takkaa anaa fi inni wajji gatteenyee waan takka hin goone takkaa wajji bashannanee bashannana hin quufnee jette dhugaa dhugaa jaarti haareyaa. Kanaafuu insha Allahu ta'ala akka keetitti yoo kalaaltu taate fageessi ilaali jechuu kiyyaaf hin jee. Waan isii homattee, isii tumtee, isii cafeexee, isii hiraarsitee, wal hiraarsitanii wal daddarbitan gonkumaa hin qabu. Kanaafuu mee walii gala yoo walii galan alaa galan yeroo hedduun ja'a jecha kana. Maaliif hin ja'a? Anaafis akka qabxiitti qabadheeti beekadhu. Yoo namni walii gale qofa alaa gala. Yoo namni walii hin galle alaa hin galu. Akkasittiin beeka akka namaatti akka nama tokkotti. Laakiin jechuma kanaa huugaa niin jaame anattillee haa deebi'u mee anaaf fakkeenya haa ta'u jechuudhaaf hin hoggayyuu isinii deddeebisa. Namni yoo walii gale alaahis gala. Hayyuu Sumayyaa Sa'iid Bayaan walii galaa alaa galaa nu gammachiisaa mee. Adareen jira jettee adara dheexee fuudhuu qabda. Ammoo shartii san keessan seenu. Taatii fi Sumayyaa hayyuun shartii hojii seentan gonkuma keessan seenu. Isinis yoo isiin sii deebite shartii akkanaatiin kanaan kanaan ta'a laa shartiin seentu. Haadha warra keetiitii fi ilmaan keetiitti shartii hin seenin Sa'iid Bayaan. Isinis shartii waan isii hojii seentuuf hin jirtu. Tunis haadha warra keetiitti taanis haadha warra keetiitti. Jecha shartii san jiru dhaabuu qabdan gonkuma hin barbaachisu. Neeva. Wallahi hin barbaachisu. Jecha viidiyoo kana guulaale hedduun aare. Takka tana aarsite hogguu ati uleen tumtu. Ta lamataa wanni na aarse shartii bultiirra walii qabdi. Ta sadaffaa wal arrabsuun beerri kee lamaan wal arrabsuun qaanyi ayibbii ayibbii qilleensa irra baate sun viidiyoo dho'isatte jechoota akkasiisan jechuun qaanyi hayyuu qaanyiidha. Oromoon safuu qabna qaanfadhu hulii boodallee jechuu akkana kan ittiin deebiin gizee diddamni isin hima. Wal goorsifadhaa wal cinaa dhaabbadhaa wajjin sossohaa harka wal qabadhaa wal dhagahaa wajjin deemaa wanni jechuu jirruuf waan biraatiif miti akka insha Allah karaa gaarii karaa kheyrii qabu yaatani. Kanaafuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaga haasawaan isinittiin dheeraadhu isin isin wareersu yeroo hedduu wanni kun takriiraan deddeebi'aa jira. Deddeebi'aa kanaatu nu teessisuu didee nu deddeebisaa jira. Kanaafuu insha Allah daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaga viidiyoo kana caalu rabbiin insha Allah gaa hoggoyyuun ma jenna Abdinaasir jecha kana ni jetta wanti teessanis ni karaa dhuguma dhuguma jecha kana ni jetta ammoo jijjiiramni hin jiru karaa karaa jabeenyaa yookaan karaa fokkinaa deemu jiranii dhuguma hunoo har'arra ga'ee gaa ta'ulee san waan fide sana hedduu mataa na dhukkubsu jirti. Sa'iid Bayaan aaree naman dhawa jedhee yaadu ammoo ilma namaa tokko hogguu takka takka namarraa godhamti ammoo hulii booda akka ittiin deebine Sa'iid Bayaanis asiin inshallah WhatsAppiin jala kaa'eefin ture inni isin laallee hin beeku karaa jiraatus sagalee jala kaa'eefin ture ittiin deebi'iin waan akkanaa kana yaabbalee kiyya jechuuf hin jee keessaafuu viidiyoo waraabaa fa'aa akkasuma wal godhuun hedduu fokkottuudha nama keenya ka fuuldura waan fokkottuu barsiisuudha jeetiin abdadha. Kanaafuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya egaa insha Allahu ta'ala mee ja'a du'aa isnu godhaa viidiyoo kana caalutti insha Allah hanqa qabannee waliin deebinu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Isiniin jaaladha.